Sagalee kee bareeda. Okay. Jara kenna amma warri akka Fayyisaa fa'aan warri akka Gannaqaa Nagaasaa fa'aan Gannaqaa Nagaasaa siigalee haga wixxifatu FM banadha jedhee miidiyaa banadha jedhee dararamee maal jedhee chaalenjii meeqan xiqqoo hitti bahe jiruu isaa jijjiirachuu dadhabee biyya alatti jiruu isaa jijjiirachuu dadhabeeti biyya galeeti faarsee jiruu farshoo isaa dhugaa garaa guuttachaa waan xiqqoo argate waan afaan buusan nyaachaa nama jiraatudha jechuudha sigala Fayyisaa Leellisaa nama gartee qabeenya maallaqa guddaatti dhangalaasanii mootummaani hoteela gurguddaa ijaarachaa jiru namni akkanaa kun namni biizinazaa sila namni biizinaza qabu tokko afaan biizinazaa haasawutu irra jira jechuudha mootummaa deeggaruus mootummaa jaalatuus mootummaan ni dhufaa mootummaan ni kufaa beekuu danda'u qaba jechuudha namni biizinaza qabu tokko maamultoota isaa horachuudhaaf jabeeffachuudhaaf boodallee mootummaan kun yoo jijjiirame waa hambifachuu qabaa jechuudha kuni Fayyisaa Leellisaa namicha miilan fiigu san biraan gaasin xiqqoo hambifachuutu irra jira jechuudha maaliidha biizinaza dalagaa asii mootummaallee deeggaree haa deeggaru asii ammoo booda mootummaan kun yoo kufes kan biraa yoo dhufe maamiltoota akka hin dhabne akka hin jibbamne akka gartee mootummaa dhufu walillee itti fufsiisuu danda'u biizinaza isaa kana jiruu isaa kana jiddugala tahuutu barbaachisaa jechuudha Fayyisaa Leellisaa har'aan tana hoteela ijaaraa jiru san warri faarfatee bulaan faarsee bulaan yoo keessa buleef malee biyya san keessa parsantii 60 ol Oromoodha kan jiraatu namni hoteela isaa dhaqee siree tokko irraa kireeffatee bulu aroon tinkiso jechuudha falmattoonni haqaa baan falmattoonni haqaa namni siree takka irraa kireeffatee bulu hin jiru jechuudha Fayyisaa Leellisaatii fi namoonni biraallee warri akka Fayyisaa Dammaqaa Gannaqaa Nagaasaa fa'aan warri akka Haftaamuu Lammuu fa'aan yuutuubii shaqqalatee koorarii guurachuudhaaf silaa jiddugala ta'uu kan qabu arda extremely bar deemanii akka malee bifa personaalii arrabsoo fokkata waan isaanirraa ammallee nama kamuu irraa ammallee waan inumaayyuu dhaabasaan jaalatan xiqqeessa hojjechaa jiru jechuudha eenyurraa fakkeenya fudhatuu qaban sila namoonni kuni Fayyisaa namicha miilan mataan fiiguu fi Gannaqaa Nagaasaa akkasuma caffee faatti dhufne iccitii yoo isin dhibbaan baaftan malee dubbannu gaa iccitii isaa iccitii caffee faa kaafalmataa faa yoo isin dhibbaan baaftanii sheerii gootan malee hin dubbannu boodarra dubbanna jechuudha hagasi amma ku warmaappiidha kan dubarra xumurraan jechuudha iccitii warraa jechuudha kan amma faarfatee bultoota biyya keessaa irraa dubbanne faarsee bulaa haaraa amma dabalame kana seenaa isaaniitii fi waan isaanii qabannee dhufne isin biraan geenna jechuudha sheer gochuudha heddummeessa waliin gaasi eenyurraa fakkeenya fudhatuu qaban waa hellan isaanii warra juntaa gartee faarsaa ture arrabsaa ture diqqeessaa ture artistii Saaliyaa Saamifaa na biratti kabajamtu isin smart she's very talent tiyyaani Saaliyaa Saamii jechuun nama ajaa'ibaati namni sammuu biyya alaatiin biyyatti galee ammallee jiraachaa jiru akka biyya alatti biizinasa isiillee amma isiin 5 star hotel biizinasa guddaa Finfinnee tana keessa lafti isiin hin qabne jirtu jedhan Jeneraalticha abbaa lafaa sanii bilbilteetuma lafa duwwaa kaarimeetira 2 3 4 5 yoo argite hey lafti tun duwwaa jirti lafa tan naa kenna dha fudhattee deemti she's smart namni akkasitti yoo fayyadame itti fayyadamee jiddugala ta'ee tokko osoo hin cabsine personal attack osoo hin goone jiruu isaa haala ittiin fooyyeffachuu danda'uun yoo hasil godhee jiraate bareedaadha amma Saaliyaa Saamirraa fakkeenya fudhatuu qaban abbootiin garaa warri garaa faarfatee bultoonni garaa kakka Gannaqaa Nagaasaa kakka gartee gingilchaa Haftaamuu kan akka gartee faarsee bultoonni haara biyya alaatti galanii
Saaliyaa Saamii artistii eenyudha Caalaa Bultumee name it name Caalaa Bultumee imagine he's building 5-star hotel too Kiyaani 5-star hotel junta arrabsee maal godhee wallee godhee duula junta gaaf geggeessan san maallaqatti gadhangalaaftee biltiginnaan isiifaa Saaliyaa faa akka ajaa'ibatti biizinasa gurguddaa 5-star hotel ijaarachaa jiran jechuudha. Caalaa Bultumee dhiifama gaafate gaddeebee yoo yaadattan karaa TikTokitiin. Saaliyaa Saamii takka personal attack hayyoota Oromoo hin goone ummata Oromoo xiqqeessuudhaaf fuula Facebook irratti katabdee hin beektu. She's hustling. Hasil gootee jiruu isii fooyyeffachuuf halkanii fi guyyaa xaartee jiraachaa jirti. Maaliif biyya alaa kana guddatte sammuu qabdii akkaataa nama waliin itti jiraatan beekti. Akkaataa agartee waan tokko jedhanii waa hambifatan beekti. Arda yoo kun kufe boriif agartee waan safe godhanii jira beekta. Safe gootee jiraatti. Jiraachaa jirti. She's smart. Safe gootee booda mootummaa haala xiyyaan ni beekti. Biyya keessa teessee laaltee asii fi achi bitaa fi mirga junta sarrafsitee Oromoo sagartee xiqqoo gaggaraftee hayyoota Oromoo illee maal gootee akka hin baafne agartee isii fi Caalaa Bultumee if duuba deebi'anii uf laalan jechuudha. Amma maal godhan? Jiruu isaaniirra fookas godhan jechuudha. Warri mataan fiigu akka Fayyisaa Leellisaa arrabsoo daran isallee xiqqeesse mootummaa isaallee xiqqeesse fuulduraaf wajji jireenya ilma namaa ilmaan Oromoo sabaaf sablammoota Itoophiyaa waliin jiraachuudhaaf yaaddoo itti ta'u hojii akkasiisan hojjechaa jira jechuudha. Hojii fokkattu jechuudha. Hojii fokkattu Caalaa Bultumee irraa yaa faarsitee bultoota biyyaa garaa guuttadhaa qabeenya Oromooti. Taaksii Oromooti. Homaa miti. Taaksii Oromooti. Garaa guuttadhaa nyaadhaa. Bakka isin dhiite bulaa. Homaa rakkoon hin jirtu. Ifama. So garuu faarsee bultoonni biyyaa Caalaa Bultumeetii fi artisti Saaliyaa Saamii irraa fakkeenya gurguddaa isinii haa ta'uu jechuudha. Mootummaan ni deeggarti mirgasiiti. Garuu nama mootummaa irraa galataa fi goshii fi baga agartee durgoo daballii fi maarriif hin deeggartu. Bakka itti amante mootummaa isiiti. Mootummaa isii ammoo karaan isiin itti defend gootuun karaa itti jibbamsiiftuun osoo hin taane karaa agartee siyaasaa morkii geggeessuudhaan osoo hin taane akka dhuunfaa isitti waan deeggaruu qabdu seerarra dhaabbattee nama qeequu qabdu nu qeeyti personally hin gootu ni deeggarti ni faarfatte jechuudha. Bareeda haa faarfattu. Is good. Garuu namoonni akka Fayyisaa Leellisaa fa'aan fuulduralleef jiruu isaanii warra arra malee boriyyaan ni bar. Fayyisaa Leellisaa kamataan fiigu kun arda malee boruyyaatu. Ufii ammoo nama bizinesaati. Hoteela ijaarachaa jira. Hoteela san horii itti galchitee bulchuuf moo Oromoo marra arrabsaa xiqqeessaa jirtu kana irratti qoosaa jirtu ka jiruun itti qaalofte ka manni irraa diigamaa jiru ka ilmaan dirqiin irraa guuranii ibiddatti oofaa jiran ka aayyoo mana irraa diiganii baree dirreetti facaasanii jiruu isaanii balleessaa jiran ummatuma kanatu bar ilmaanuma isaanii isaan keessaa bahetu bar hoteela kana buluu deema bar isaanumarraa fayyadamuu deemta bar ati arra isaan xiqqeessaa jirtammoo isaan xiqqeessaa jirte jechuudha. Arra silaa rakkoo mootummaan hojjechaa jiru osoo agartu namni biizinesaa akka biizinesaa akka Saaliyaa Saamii faa ta'ee jiddu galatee mootummaa isaa faarfachaa hasil godhatee waan ta'uu qabu godhuutu irra ture malee akkanatti ama jaawar arrabsitee bu'aa maal buufatta? Hangaasaa Ibraahim Faarraa fakkeenyaan fudhattu obboleessi kiyya. Hangaasaa Ibraahim Faarraa fakkeenyaan fudhattu. Abbataayee Dandaafaa. Egaa Abbataayee Dandaafaa Hangaasaa Ibraahim faa obboleessa kiyya dhiifama jedhee dhiifama gaafate. Which means Hangaasaa illeen itti fakkeessanii he's right. Gaafa godhamuu qabu godhe deebi'ee dhugaa ta'uu argee dogongora ta'uu argee itti balleessu obboleessa isaa arrabsu xiqqeessu argee dhiifama gaafatee jira jechuudha. Isin duuba warri garaa malee faayidaa dantaa ummata dantaa irraa hin qabne
mootummaan kun sa'a lama umrii yoo kan dheeratu taate waan godhamuu qabu gootanii ummata kana diqqeessitanii salphiftanii maal gootanii sa'a lama mootummaan kun umrii yoo dheerate isiniif gaariidha jechuudha. Maaliif isinis akkasuma umrii dheerachuu barbaaddan jechuudha. Waan gootan beeyta. Qurxummiin bishaan agartee yoo keessaa baate ni duuti. Isin arra mootummaan kun yoo kufe warri akka agartee Fayyisaa Leellisaa Kamiilan fiigu ni du'a ni dhabamaa jechuudha. Jiraachuu hin danda'u dhugaa Rabbi. Jiraachuu hin danda'u. Mootummaan kuni Jaawar Mahmad agartee wanni inni jigsuuf yookiin ammoo mootummaan garagaluu qaba jedhee dalagaa jiru hin jirtu jechuudha. Meebi isin gurra garagalchitanii uffattanii ija tana garagalchitanii ittiin laaltanii waan inni barreessu kana gara biratti hiikkachuufaa mala si gala. Garuu dubbiin jirtu maalidha? Jaawar Mahmadi ammallee mootummaa garagalcha jechaan jiru. Mootummaani of laaluu qaba. Mootummaani waan kanarraa of qusachuu qaba. Daaktaroota iyyatanii fi agartee mindaan dabalamuu qaba. Daaktaroonni beelli fixaa jirtuuf beelaaf agartee yaala dadhaban wal'aansa dadhaban kanaaf mindaan dabalamuu qaba. Daaktaroonni yoo hin jiraanne biyyi hin jirtu. Kutaalee hunda kee amma daaktarootarraa fincilli eessa deemaa jira? Raayyaa ittisa biyyaa seenee jira jechuudha. Raayyaa ittisa biyyaa seenee jira jechuudha. Raayyaan ittisa biyyaa booyaa jira jechuudha. Ilma isaallee fuudhanii waraana geessanii haadha ilmoo sanii kan duraan ilmi sun guddisaa ture, jireessaa ture, haadhaaf jiraachaa ture, olii gadi caccee haadha kunuunsaa ture, jalaa fuudhanii waraana geessanii haadha hamaalattee jiraattu mana isin keessa jiraattu keessaa baasanii maallaqa isin hin qabne irra kaayanii dirree irratti jiruu isii harcaasanii balleessanii jechuudha. Kun ammoo namuma agartee ofii isaatii suusaayidiif godhaa jiru jechuudha. Mootummaan kun isaa jira kenna. Mee mootummaa jenna silaa beekta maal goona mootummaa jenna silaa afaantu nu barate. Warri mootummaa fi hin jedhu kuni isaa guyyarraa guyyatti waan isaan ummata bira jibbamsiisa, waan isaan xiqqeessa, waan ummata Oromootiif ummata Itoophiyaallee diinomsa, waan umrii isaan gabaabsaa maaliif hojjetan? Because dantaa nama takkaan qaban. They don't care. Akka kufuu deeman, akka angoo kana gallakkisan ni beekan. Karaa kamiinuu isaani alarjikii qaba dhiifamaa. Karaa kamiinuu saamaniitiin jiraachuudha bakka. Biyya bulchuuf, walqixxummaaf, seeran, hawaasa gartee bulchuu, itti gaafatamummaa qabu tiksuu, maarree, daangaa tiksuu, dantaa isaati miti. Kaayoon isaa takka bilxiginnaan. Kaayoon isaanii nam tokkee aangoo irratti tiksuu qofa jechuudha. Namni sun eenyudha? Abiyyi Ahmadii jechuudha. Abbaan fedhe du'e, abbaan fedhe beela'e, abbaan fedhe rakkate dantaa isaatiin jechuudha. Dantaa isaatiin jechuudha. Sidii galaan. So kanaafi Saaliyaa Saamitii fi Caalaa Bultumee irraa faarsitee bultoonni biyya keessa jiran keessaafuu kakkaftaamuu lammuufaa kan agartee duraanuu biyya alaa qaaman jira malee jireenyi isaatii fi sammuun isaa yaanni isaa hundinuu biyyuma keessa ture. Akkaataa biyya kanatti jiraatan dadhabee biyyatti galee akkasuma agartee Gannaqaa Nagaasaa faantii irraa barachuu qabdan. Saaliyaa Saamii farraa barachuu qabdan. Biizinasa keessan oofadha namuu isin agartee wanta hin jedhu. Personal attack akkanaa kana irraa qusadda. Amma ka caffeeraamis xiqqoo tuttuqee caffeeraamis biraan nu gaya caffeeraamis adeeroo caffeeraamis irra xiqqoo quufna. Adeeroo caffeeraamis faaktii jirtu mee amala isaa ka Oromoon dagatte ka inni dhiyeenya kana hojjate ka inni illeen ofirratti dagate san ibsinaa jechuudha. Adeeroo caffeeraamis biraan gayaati sheeritti godha. Adeeroo caffeeraamis baatii saddeemoo waggaa tokko dura
karaa tiktaakiitiin duula tokko geggeessuun waggaa tokko dura ni yaadattan jechuudha. Waggaa tokko dura duulli inni geggeesse maali? Nu dura dursoo nuti wa alaykum salaam Zizo, welcome. Dura dursoo nuti Oromoon guutumaan guututti Harargee yoo jedhan qajeelatti na dhaggeeffadha. Harargee yoo jedhani Oromoon kutaa biraa nuti akkamitti hubanna? Harargee ilmaan ituu fi humbannaa ilmaan afran qalloo Harargee jechuuni Sheema Hamarashaat faan keessatti agarra. Rabbi jannataan haa qananiisu. Bakrii Saaphalloo faa kan saba kanaaf waa gumaachan ka afaan Oromoo abaacaadhaanuuf bocan kan qabsoo Oromoo keessatti illee qooda olaanaa qaban. Harargee yoo jedhan nuti gootawwan hayyoota akkanaa kanaan isaan yeroo Harargee jedhan isaan tunu mul'ataa jechuudha. Harargee yoo jedhan automatically Sheema Hamarashaat faa jannataan Rabbi isaan haa qananiisu isaan tunu mul'ataa jechuudha. Jaarraa abbaa gadaa faa tunutti mul'ataa jechuudha. Akkuma isin jedhe Bakrii Saaphalloo faa artistoota afaan Oromoo kana shoora olaanaa tiksuudhaan aadaa Oromoo tiksuudhaan hojjechaa turan afran qalloo faa warra kanaa tunutti mul'ata jechuudha. Warra kana walii galatti maali yaamna afran qalloo ituu fi humbanna jenneetiin beeynaa jechuun nuti. Isinii galaan. Harargee ummata agartee ummata qabsaawaa ummata tokko ummata agartee Oromoo kanallee fi hayyoota akkasii gumaachan. Harargee wal jaalattu. Namni addaan diige duula garaa tiktaakiitiin eegalee waggaa tokko dura addaan diige Adeeroo Caffee Raammisii jechuudha. Harargee Minilikiitu nutu baase nuti Harargee miti jedhee wal afaan deebisee ilmaan Harargee kan nuti Oromoon kutaa biraa akkasitti beeynu. Wal afaan kaayee diigomsa cimaa hanga irratti illee Harargeen addaan facaatee Harargee takkaa wal qooddee nun dhagayin jaarsoo maarree nuti maarree de akkana warra afran qallooti warra daaraa wal gootee hanga irratti bakka hedduu qoodamtee akka diinatti wallaalti jechuudha. Kana hunda kan godhe Caffee Raammisii jechuudha. Ergama fudhatee Harargee keesseenii addaan qoode jechuudha ummata akkana ummata Oromoon kabajaaf jaalala qabuuf ummata Oromoof oolmaa guddaa oole. Ummata akkanaa kana namni addaan qoode namni addaan bittinneesse social media irratti akka wal nyaatan godhe hanga biyyatti hanga wanti sun lafarratti gabbu'ee Harargee keessatti ummanni wal fixu ga'e. Caffee Raammis Adeeroo Caffee Raammistu qoqqoodama akkanaa kana hojjatee ummata kabajaa qabu maqaa Harargee irraa mulqee Minilikiitu nuu baase jedhee waa meeqa hojjatee waggaa tokko dura ummanni Harargee ija addaatiin akka addatti wallaale jechuudha. Akka saba garaa garatti ka wallaalu akka wallaalu wal jibbu wal qoqqoodu kutaadhaan gosaan gandaan hulaan walirratti duulee wal ajandeesse akka wal fixu kan taasise Caffee Raammisii jechuudha. Nuti ammoo cal jennee nuti agartee dhageeffachaa turre laalaa turre abbaan fedhe haa baasuu fi maqaa Harargee jedhu kana abbaan fedhe haa baasu. Garuu Harargeeni nuti akka beeynuti akka amareefu isinii tuttuqe ummata goota ummata Oromoo kanaaf agartee karaa aadaatiin karaa seenaatiin karaa aartiitiin karaa waa hundaatiin karaa afaanitiin Oromoo kanaaf oolmaa guddaa ooletti beeynaa jechuudha. Maqaa Harargee kana abbaan fedhe yoo baase nuti maqaa Harargee kana Oromoon kutaa biraa ni jaalannaa jechuudha. Abbaan fedhe haa moggaasu. Maaliif Sheema Hamarashaat faa itti yaadannaa jechuudha. Asoo Harargee silaa kan Minilik baasu ta'e maqaa kan Harargee jedhu kana Minilik kan moggaasu ta'e Bakrii Saaphalloo faan Sheema Hamarashaat faan jaarraa abbaa gadaa faan maaliif callisan laata? Maaliif maqaa kan akka diinni moggaaseef osoo beekanii dhala dhufuuf dhaamsa dabarsuu dhaban
yookaan jijjiiruuf yaalii buuka wahii barreessuu maaliif dhaban? Because olola ittiin nama diigan jechuudha. Gaafas illee waan inni kana fideef jira jechuudha. Adeeroo Caffeen gaafas illee sababa kana fidee diigomsa ta'e jedhee ergama fudhatee gaafas takkaa biyyaan deemne beeka. Gaafa ajandaa san bocee deeme social media keessa gaffacaasee wallaaltonni akka irratti wal fixxu taasisee ajandaa san hundeessee gaafa biyya deemu Caffee Raammis biyya deemuuf karoorfatee ture jechuudha. Takkaa biyya deemee hin beeku gaafa bilisummaa san malee gaafa namni hundi deemee jechuudha. Garuu erga ajandaa san bocee Oromoon Harargeetu wal fixuu jalqabde itti dhiisee biyya deeme jechuudha. Maaliif inni gaafasuu faarsee bulaa ta'uudhaaf waan inni kajeelaa jirutu jira jechuudha. Waan inni karoorfatee deemetu jira jechuudha. Sigala diaasporonni hedduun wal ijaaranii namoonni akkasaa biizinasa dalaynaa jechuudhaan kireeditiif tolchina jechuudhaan dura amala tolfannee deemne eegasii yaada keenyas biyya dhaynee laallee haala saniin waan godhuu qabnu goona kan jedhu kireeditiif tolchee mootummaa faarsaa chaalenjii wayii qopheessee waa'ee mootummaa irratti jechuudha. Waan gaarii akka mootummaan isaniineef akka mootummaan ilaalcha biraatiif yoo biyya galee laalleef akka mootummaan yoo ni waa gaafate gareedhaan wal ijaaranii waan deemaa jiraniif waan isaan barbaadan san yoo akka mootummaan hin dhoorganneef waan tokko osoo biyyan deemin dura waan mootummaa biratti isa jaalachiisu fudhatama akka inni argatu taasisu hedduu godhaa ture jechuudha. Erga guyyaa saniiti Caffee Raammis jechuudha. Adeeroo Caffee Raammis biyyatti deddeebi'ee qama'ee raayessee deebi'aa jechuudha. Isinii gala. Duuba namni kaleessa saba isaa Harargee uummata nu akkasii beeynu uummata jaalalaa uummata kabajaa qabu addaan ciree ajandaa jidduu facaasee ijoollee wallaaltonni seenaan beeyin akka wal fixxu akka gandaan wal fixxu gosa gosaan akka wal fixxu kan taasise Ardamee Jaawar Mahamad irraa qeequu mirga qaba jenne mormuu mirga qaba jenne garuu waan hin taaneen iccitii isaa harkaa qaba. Hayyoota Oromoo agartee akkaataa inni itti wanta godhe akkaataan itti firraa ari'e hayyoonni Oromoo hundinuu gantuudha hedduun isaanii. Jaawar nama gantuun jaalatu nama Oromoo achi barabbaree nyaatu hin barbaadu. This is why namni isa dhufu hundinuu maqaa Jaawariin daldalee jiraachuu barbaada binifiit argachuu barbaada. Kun hin ta'u Jaawar hin hayyamu waan akkanaa kana. Jaawar karaa dhugaatiin tokkoof tokko haqaan deeme dhabus argatus bakka itti dhiite bula malee maqaa Oromootiin waan akkanaa goona mallaqa akkanaa fidaa waan akkanaa goona mallaqa akkanaa fidaa jedhe Oromoo irraa mallaqa nyaatee jiraachuu hin barbaadu. Seenaa isaa xureessuu hin barbaadu. Seenaa isaa galmee agartee xurooftuu godhee galmeessuu hin barbaadu jechuudha. Kophaa ta'us abbaan fedhe deeggares abbaan fedhe arrabses inni kaayoon isaa tokkoof tokko dhugaa qabatee dhugaa uummataa dubbatee bakka itti dhiite buluu filataa jechuudha. Hayyoon Oromoon irra tarreessu kuni namoota bara dukkanaa kadhannee dadhabne. Namoota barii TPLF miidiyaa TPLF irratti galee ummata hawaasa Tigreetiif sagalee ta'aa ture bar. Hawaasa Tigreetiif sagalee ta'aa ture jechuudha. Caffee Raammis falmataa Ibroonis sababni isaan Jaawar Mahamad irratti kaaniif tokko binifiitii dhuunfaa isaaniitii fi Jaawar agartee ummata biratti akka jibbamu taasisuudhaaf isa arrabsuu xiqqeessuu barbaadan jechuudha. Kun kana. Pointiin guddaani ummata Oromoo bira Jaawar akka jibbamuuf godhuu barbaadan jechuudha. Adeeroo kiyyaa lammaffaa jechuudha. Jaawar nama faarsu. Haqaaf dhaabbata haqa Oromooti haga danda'u falmata malee. Isaan barbaadan warra faayidaa san keessaa irraa barbaadee dhabe keessaa tokko jechuudha. Warra akka Jaawar maqaa dhahu barbaadu. Warra halkanii fi guyyaa Jaawariin qixxaatu barbaadu. Warra agartee hinaaffaa walumaa galatti hinaaffaan jiraame.
Jaawar falmataa biroo Jaawar Mahammad wanni inni qabee fi maaliif maqaa kiyya nan dhooyne maaliif agartee nan dubbanne maaliif beekamtii naan kennine cafeera misis kanuma faayidaa dhuunfaa isaaniitiif osoo booyaa jiranu garuu hinaaffaa fi Jaawar Mahammad bara qeerroo qabsoo bara qeerroo irraa jalqabee haga irratti jara kana maqaan tuyi kunis baay'ee tokko isaan aarse jechuudha hedduu takka isaan gube jechuudha Jaawar Mahammad maqaa isaanii tuquu dhabuuni kaasuu dhabuun hedduu takka isaan miidhe jechuudha hedduu takka isaan miidhe jechuudha Jaawar Mahammad bakka ati ka'uu qabdu si kaasa Jaawar Mahammad hin qabsooftu barati yoo qabsoofte ati Oromoodha malee Jaawar Mahammad kan qabsaaf Oromoodha qabsaa malee kaampanii dhuunfaa isaa jireessuuf kaampanii dhuunfaa isaa guddisuudhaaf qabsaan jiru bar jireenya dhuunfaa isaati waan dhuunfaa isaa hojjechaa jiru jechuudha Jaawar Mahammad ummata Oromoo miiliyoona 60 plus sabaaf sablammoota Itoophiyaa keessa jiranii fi walqixxummaaf falmachaa jira demokraasii haqaa fiduudhaaf falmachaa jira yoo Jaawar Mahammad maqaan dhahee an beekamuu qabaa Jaawar Mahammad agartee takkaa agartee beekamtii naan kennine jettee kan isa waliin duraan qabsaa'aa turte taate jala deemaa faarsaa kan turte yoo taate dogongortee jechu maaliif beekamtii keetii fi faayidaa dhuunfaa kan keetiif jala deemaa turte malee ummata Oromootiif qabsaawaa akka hin turin beekuu qabda jechuudha beekuu qabda jechuudha garuu isin maalidha faayidaaf qabsaa'aa turtan Jaawar Mahammad maqaan hin tuune Jaawar Mahammad waggaa dheeraa kana waliin qabsoofne takka guyyaa takka beekamtii nuun kennine takka guyyaa takka OMN irratti fidee agartee waliin agartee isa dhihaanee waliin wanta hin jenne kuni yaada wallaalummaati baaksii keessaa bahuu danda'u qabdan wanni godhaa jiru waan Oromooti malee waan dhuunfaa tokko tokkoon keenyatiim jechuudha Jaawar Mahammadis kan dalagaa jiru waan ummata Oromooti malee waan dhuunfaati miti waan dhuunfaa irratti nama affeeran waan dhuunfaa irratti yeroo ati dalagaa gaarii hojjette boonasii sii kennan gujjaaf siin jedhan hebelu employee wali qabdee yaamte hebelu arra employee of the year jedhanii badhaasa kennaniif yookiin ammoo boonasii paycheck isaanii dabalaniif jechuudha it's not like that akkasiin jechuudha adeeroo biyya akka isin itti fudhatanii deemaa jirtan wanni isin qabdanii ciniintanii sila maqaa balleessuudhaaf maarree godhuudhaaf yaalii gochaa jirtan kuni sababa isin beekamtii dhabdaniif jechuudha kanuma jechuudha kanatti gartee fayyadamtanii xiiqii akka nama keessanii fakkeessitanii faayidaa mootummaarraa argattan liqii isinirra jiru saniif jecha akka nama bishaan fudhatee hoomacha qaqqabachaa jirtan jechuudha kun ammoo eessallee isin hin geessu Jaawar gartee abbaan fedhe deeggare abbaan fedhe dhiise wanni ofii isarraa kireet godhaa jiru hin jirtu ummanni kamuu bakka fedhanirra itti ergatanii rakkoo isaanii sagalee nu ta'e yoo jedha sagalee ta'uufin dirqama jechuudha kanaan alatti Tigreedhaan wal ta'uusaa Faannoodhaan wal ta'uusaa diina Oromootiin wal ta'ee qabsaa jiraachuu isaa ragaa qabatamaan yoo qabaattan akka dhiiratti as fida akka dhiiratti as fidaati Jaawar Mahammad gaafa akkanaa guyyaa akkanaa kunoo sagaleen isaa kana barruun isaa kana walii galtee yookiin Faannoo waliin uummate walii galtee Tigree waliin uummate kunoo kana Eeltiraa waliin qabsaa'uudhaaf mootummaa fonqolchuudhaaf kana kan hojjechaa jira jedhaati akka dhiiratti fidaa malee akka dhalaa akka dubartii barcaa gisa qamaatan bakka yoo waan gootan hin qabne asii fi achi haasa'uu fi maarree fi naansensi waan isinillee diqqeessee isin tuffachiisa hin hojjetina akkuma reefu tuqe Saaliyaa Saamii Caalaa Bultumee irraa fakkeenya fudhadhaa faarsitee bultoonni keessaa fuusiniin jedhu faarsitee bultoonni jechuudha faarsitee bultoonni isinii gala rakkoon ummanni akka itti falmatu isaantu beeka Jaawar Mahammad dubbatuu baatee amma rakkoo raayyaa ittisa biyyaa keesseente you think mootummaa kana survive ni gooti rakkoon deemtee raayyaa ittisa biyyaa dhaqqabdi Itoophiyaa guutumaan guutuu wal geesse mootummaa naannoo Tigraay bulchaa hin jirre mootummaa naannoo Amaaraa bulchaa hin jirre mootummaa taaksiin naannolee tokkollee irraa dhufaa hin jirre
taaksiin uummata irratti fa'anii saamicha hamaa uummata Oromiyaa qofa irratti geggeessaa jiran kun you think mootummaa kan ni baraarti? Mootummaa kana umrii ni dheeressiti? Mootummaa kana umrii ni dheeressiti? I don't think so. Laal yeroo waa dubbatan laallachaa bitaa fi mirga laalaa haala agartee mootummaan isin faarsitanis keessa jiru laalaa hagam takka turuu danda'a reakshiiniin biyya kee jiru maalidha mootummaan kun inni dalagaa jiru waan umrii isa dheeressaa moo waan umrii isa gabaabsu jira agartee yoo agartee nama tokko qeeqa haala kamiin qeeqa boriif waa lafa kaayyadhee hambifadhee of qusadhee qeeqamoo akkanuma agartee waa rafaan na dhufe darbadhee maarree jedha oh yaaduu danda'u you have to think before you just talk jechuudha. Before you talk, you have to think twice, 3, 4 jechuudha. Si galami. Itti yaaduu danda'u qabda jechuudha. Itti yaaduu danda'u qabda. Kanaaf faarsee bultoonni walumaa galatti faayidaa dhuunfaa isaaniitiif qeeqaa turanii faarsee bultoonni haaraa amma dhufan kun faarsee bulaa akkam akka ta'e isin himee jira. Ka hinaaffaa qaban, ka jibbansa qaban, ka jaawartakkaa waan maqaan dhahiniif akka xiiqii qabatanii har'a ammoo sababeeffatanii waan hin taane haasaa jiran akka ta'e caffii raamisa ammoo nama akkam akka ta'e dheengadda waggaa tokko dura ummata kabajamaa Harargee addaan qoqqooduudhaaf gandatti galchee hanga irratti illee ummata kana akka isaan agartee wal shakkii jidduutti uume akka isaan ija hamaadhaan wallaalan taasisee jechuudha. Faarsii bultoota akkanaa kana jechuudha. Faarsii bultoota akkanaa kana jechuudha. Uummanni Harargee uummata Oromoo waliin qabsaa ture. Ardallee uummata Oromoo waliin miidhamaa jira jechuudha. Garee muraasa tokko maqaa Harargeetiin kaadrii Harargee dhalattootaan Harargee ta'an waliin business irratti hirmaatee keessaa fi alaa wal ijaaree dalagachaa jira. Which means is good. Dalagatani bareeda. Kun Oromoo bakka hin bu'u, Harargee bakka hin bu'u, Harargee miidhamaa jira, jimaan isaa irraa agartee miidhamaa jira, manni isaa irraa buqqaa jira, ilmaan isaa ijoollee xixiqqishoo umrii 12 irraa hanga umrii 20tti ummatuma Arsii kanaaf ummata Sikkoo Mandootiif ummata Booranaa kanaafi ummata Harargeeti kan guuraa jira. Maaliif nageenya xixiqqoo tokko jira jechuudha. Wallagga keessa nageenya hin jiru, Gujii keessa nageenya hin jiru, naannoo Amaaraa naannolee biraa dirqiidhaan agartee waraanatti ilmaan jalaa guuruu hin danda'an. Ilmaan keenya kan duguugu jiru bilchiginnaan kan inni irraa duguugaa jiru Harargee yoo kijiba jedhe ijoolleen Harargee ol baatee carraa kennaaf haa dubbattu. Ijoolleen Harargee kan Oromiyaa jirtu kan rakkoo Harargee dhugaan beeytan gabbaati amin carraa isinii kennaa tokko ergadhaa isinii affeera jechuudha. Harargeen rakkinni isaanii rakkinna ilmaan Sikkoo Mandootiin tokko jechuudha. Ilmaan isaanii jala tafuut hin jirtu. Guyyarraa agartee kana milishaa fi kana maarree fi kan gaachana sirnaatii fi kan maarree fi buusaa gonofaa fi jinni lafarraa kan xaragaa jiran maqaa adda addaatiin saamicha hama ummata ofiifuu jiraachuu hin dandeenye jiruutti qaalofte kan miidhamaa jiru ummata Sikkoo Mandootti aanee ummata Harargeetii jechuudha. Kan agartee ilmaan isaa osoo itti nafin dararaa fi gidira hama dhandhamaa jiru ummata Harargeetii jechuudha. Ummata Harargeetii ummata Sikkoo Mandootti jechuudha. Kanaafi akkasitti hubachuu qabanii faarsee bultoonni ofitti deebitanii mootummaa keessan faarfachaa karaa personal attackii siyaasaa morkii siyaasaa jibbiinsaa siyaasaa arrabsoo osoo hin taane akka dhiiratti yaada mormuuf qophaa'an kun dhaamsa kiyya faarsee bultoota haaraa fi kan keessa jiran isiniin jedha kan biyyoota adda addaa keessa jiran raayyaa ittisa biyyaallee dabalatee jechuudha. Raayyaa miidiyaallee dabalatee jechuudha. Warra agartee nyaatee jiraatu laaqanaaf diinarii nyaachuudhaaf Facebookii 10 baafatee jiraatu warra kana jechuudha. Kun haa nyaatanii miskiina maal jennaani waan godhamuu qabu agartee jiraachuudhaaf garaa isaanii guuttachuudhaaf waan jiraachuudhaaf dalagaa jiran hojii isaaniiti. Kana yoo goone jiraachuu hin danda'an biyya san keessatti. Kan ijoolleen uummanni Oromoo qeerroo fi qarreen Oromoo keessaa baqachaa jiru. Kunoo biyya Saudi Arabiyaa kana keessatti akka miidhamaa jiran akka rashanamaa jiran jiruu biyya sanii jiraachuu irra biyyaa baanee osoo deemnu dhumuu nu wayya jedhanii qurxummii nyaachamuu nu wayya nyaadhamuu nu wayya jedhanii biyyaa bahanii keessaafuu ilmaan Sikkoo Mandootii fi ilmaan Harargee dhumaa jirti jechuudha. Wallahi dhumaa jirti. Jiraachuu dadhabdeetiin kan biyyaa baatee biyyaan badhumaa jirtu jechuudha. Qurxummii soorama ta'uu jirtu. Kan rasaasa agartee Saudi Arabiyaatiin nyaadhamaa jirtu. Duuti isaanilleen reeffi isaanilleen kan owwaalamuu dadhabe. Ka agarree laallee maal dhiirootiyaa ijoolleen tun osoo itti himanii maaliif ibidda kana dhumti jennee yoo nuti ilaallu dhugaa qaban ibidda san caalutu biyya keessa jiraa jechuu
achi keessa jiraatanii dararamu irra dhumanii daara ta'anii filamu dhumuu filatanii jechuudha. Kanaaf haqarra dhaabbadhaa. Haqaaf dubbadhaa malee yeroo dubbattan parsanaalii yoo dubbattan parsanaliidhaan karaa yaada mormuutii yoo dhuftan yaada mormine isin amansiisuu yaalii isin goona. Akkasitti beekuu qabdan jedha. Bee Mustafa maal harkaa qabda? Mustafa si ergeetiin jira. Si ergeetiin jira. Masarat dhaabaa kenniif anna ajaa'ibsi miskiititti miskiit. Ifirraa qocadhootiin Oromiyaa 11 keessa taa'ee ifirraa isi achillee inni ari'amtee siin. Attinkin ari'amtee dhageettee miskiin. Mindaan Oromiyaa 11 illee irraa murame. Miskiititti. Ay miskiin ay miskiin. Wa alaikum salaam leenco akkami. Masarat dhaabaa kennee takka faani. Sabboontuu jedhanii bar sabboontuu undercover sabboontuu baddu sabboontuu double agentii taate sabboontuu maqaa sabboonummaatiin ummata Oromoo hidhaa turte ajjeesaa turte bar masarat dhaabaa jechuun intala maqaa sabboonummaatiin ummata Oromoo lafarraa duguugde keessaafuu ilmaan sikkoo mandoo argaan feetu garuu miidiyaan isiin irra dalaydu miidiyaa ilma sikkoo mandooti. Masarat dhaabaa kenne bofa afaa jalaa ilmaan sikkoo mandoo keessa dhalattee guddattee daa'imaa fi dhadhaa garbuu sikkoo mandootiin guddattee arsiitiin guddattee garuu kasiin basaasaa turte kasiin akka diinaa caalatti jibbitu ilmaan sikkoo mandooti jechuudha intalti sun jechuudha summi intala nama agartee keessa dhalattee guddatte nyaatu. Amma dhiigan shawaa taatus bar kan itti dhalattee guddatte gaafa agartee mootummoonni darban biyyarraa buqqaasee Oromoo teenya tatuulamaa tana Oromiyaa kee facaase ilmaan sikkoo mandoo bar harka bal'iftee simatteeti kan qubsiifte bar ergasii wal horanii wal lafa kennanii fi biyya teessan lafa teessan nuti Oromoodha jedhanii bar jiraachisaa turan jechuudha. Isiinuu achi dhalattee abbaan isiitu achi dhalattee si gala. Arda diinni tokkoffaan isii arsiidha jechuudha. Diinni tokkoffaan isii kasiin jibbitu. Diinni tokkoffaan isiin kasiin jibbitu arsiidha jechuudha. Akkasi beekuu qabdan Oromooni summii bofa afaa jalaa badduu